Irra guddaan kaayoodhaa wal jajjabeessuudha malee wal barsiisuudhaami. Abdii walitti horuudha. Chaarjii walii godhuudha. Namuu ganda isatti hoggaa deebi'e akka leenca, namuu leenca bakka isarratti duuba. Akka namni hujii isaa muuxannoo fi murannoodhaan hujii isaa itti fufuu danda'u. Edaa obboleeyyan hedduun qabaa, warra hujii da'waa Islaamaa hojjetaa jiru hedduun qabaa jechuu akka namni baru. Edaa shariikan hedduun qabaa jechuu akka baru. Edaa ooyruu tana kophaa dalagaa hin jiru, namaa wajji hojjetaa jira jechuu akka baru. Irra guddaan kana duuba. Zamana kana Sheekh Su'uud, zamana kana qaceeloo gurra naa kennaa, tiyya tana daftara of duraan qabu jettanii laaffisinaa duuba. Nama afaaniin haasawanii. Khabiiraatu isaa gartee lulluuqatu jiru, jimaa afaan kaayata caatii khabiirre. Darasaan asiin dhufee hadiisa lamaa sadii haffazee jira. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam je'ee wadaaja nama mana guute kana hafarse darasichi. Gabareen biyyi teenyaa sun ta fitinaati. Laal dhiirti kana qomaan himti, laal dhiirti je'aniin khabiirri taa'ee lulluuqatu jira. Bar gabaree hedduunis fitina gaddaafaa isii qabdu bara. Kana qofa laal akka bishaanii akka yaasu laal. Hogga jaan khabiirri maal je'e ol ka'ee, "An odoo kitaaba hin bananne afaan hin babbanu," jee duuba. Khabirri si'a maa beek? "Ani odoo kitaaba hin banne afaan hin babbanu," jee bar. Zamana kana, zamana nuti amma keessa jiru, namni laafe biddeena jaartii isallee hin argu duuba. Qajeelloo katabadhaa duuba. Namni laafe waan birootiif biddeena manaa jaartiin isaa kennitu sanillee dhabatu. Zamanni zamana namni miseensa saammatu jiru. Karaa adda addaatiin miseensa saammachaa jiru. Isaan kalee dubbii alaan alaa turan ol baasuun dhibee qolola keessatti akka adabaa godhanii dubbii bilcheessaa turan Sheekh Abdulqaa'im wa Abdulqayyuum. Abdulqaa'im namni irraa hin fahamne duuba. An daqiiqaa takka naa galte wanni isaan alaan alan sun duuba. Ol baasullee sodaatan, akka waan ganda jiranii uf seeyan duuba. Asuma tanaa duuba. As ta'e amma jirruu gandatti fakkaate. Waa alaan alaa turan. Miseensa dhabaa jirtanii beek. Imaamman keenya of hin sobinaa duuba. Miseensa dhabaa jirra duuba. Miseensuma laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ju'uu dhabaa jirra duuba. Kabiroo alaa horuu dhiisii duuba. Umrii towbachiisuu keessaa bahuu dadhabne. Amansiisuudhaami towbachiisuma qofa. Sheekkotiin nu dura dabarte hundi towbachiisuma jirti. Anilleen towbachiisuutti jira, mucaan kiyyas eegalee. Yoom aalama towbachiisuu kana keessaa baanee gara amansiisuutti siquu? Islaamuma towbachiisuu dadhabne. Kabiroo amansiisuu mii bar sannii hin dhaqqabne nuti bar. Miseensa akkamitti dhabaa jirra naan jaamee. Miseensa karaa hedduun dhaba namni miseensa. Anillee sagantaa wayiinuman qaba, achi keessatti illee wajji haasoo hin rabbi. Miseensa karaa hedduun dhabaa jirra. Garii karaa walleetiin dhabne, fannaana warra jedhantu nu harkaa guureetu. Hin taphatinaa. Namuu miseensa guuruu jira duuba. Wallisaan ka dulloome fi xiqqaan lafaa dhufulleen maqaa artii ji'uun ijoollee hedduu, ijoolleen salfii duraa jirtu dubra islaamatii fi dargaggeessa islaamaati duuba. Saffii warra shubbisaa san dura ka jiru. Dargaggeessa karaa kanaanis dhabaa jirra. Karaa ispoortii warra gartee riyaadaa waan jedhan. Karaa kanaan ammas jaalala warra kanaatiin nama garii dhabaa jirra. Garii immoo kakalee sheeyni qaqqabanii alaan alan karaa warra siyaasatiin dhabaa jirra. Gowwaan waan magaalaan dhageesse jaartii dhoysaa jedhan mana. Dhugaa dhugarra dhaabbatuun, dhugaa dubbatuu dhabuun gowwummaa jedhamti malee sodallee mi beek dadhabina jedhama. Nuti yeroo jirjiiramni dhufu hunda nama dhabna duuba. Qajeelloo akka tabinaa siimaa kana. Jijjiiramni xiqqaan tokko biyya tana keessa hogga dhufe. Miseensa hedduu dhabna ijoollota duuba. Karaa kanaanis miseensa dhabaa jirra. Qiyaadaa biroo uummatte dargaggeessi keenya, ilmi keenya, ilmi keessanuu qiyaadaa biroo qabatu. Ta jaalatu, ta hirriiba dhabuuf, ta wareegamuuf qiyaadaa biroo qabatu. Diini fiimi. Walaa'ni isaa, jaalalti isaa gama diiniimi. Walaa'ni ka birooti. Shahaadaa immoo afaanii ni qaba. Walaa'ni isaa immoo jaalalti isaa nama birooti. Manguddollee dhabaa jirra. Manguddoo dhabne. Manguddoon teenya yaa waaq yaa waaq yaa waaq jette manguddoon teenya ol kaatee manguddoon islaamaa haaji abalu ka jedhan kan inni an beekutu. Rabbi kadhatuu wallaaltee yaa waaq yaa waaq jette. Dhabne manguddoo sii katamin sodaatin. Manguddoos dhabaa jirra. Namni salfii irreechaa guute ijoollee islaamaati. Ijoollee birootiimi. Ijoollee islaamaati. Maqaan maal? Maqaan sabboonummaa itti fayyadamu. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Sodaan sabrii sitti hin fakkaatin. Sodaa sabrii hin seeyin. Sabrii mi? Sodaadha. Sodaa sabrii seetee ofiin hin sobin. Ijoolleen salfii irreechaa guutte ijoollee teenya ta'e islaamaati. Miseensa namni biddeena jaartituu ni dhaba wanni isiniin jeef kanaafi duuba. Miseensa qaban tiysuu lafa jala osoo wanni sun hin dhufne lafa jala yeroo lafti bal'oo dhugaa jirtu wal qaraasisuu. Guyyuma ayyaanni sun gahe qofa eeganii wanni tun haraama jechuun namni gurra kanas si dhaga'u hin jiru. Katabe kana hin jiru kitaabni kana duniyaa irra. Lafa rabbii jala lafa dheertuu miseensa horaa deemuun dirqama ta'a miseensa dur qabanis jabeessuun dirqama taatu. Maqaa tokkummaa hawaasa keenyaa diigama jechuu muddamsuudhaaf. Yoo nama keenya haa xiqqoo maarroota jennee oduu nuti asii sodaannu ijoolleen nu harkaa kutte. Yoo waan akkanaa dubbanne gandaanii waliin buunaa sheeyni maal ta'e jedhanii sheeyni saboo inumaa nu dura dhaabbatuu fedhaa Oromoo dura dhaabbatuu fedhaa jechuma odoo dheeysinuu mihraaba nu seente dubbiin. Katabadhu katabi hin sodaatin katabi. Tuni sodaame tuni maslahalleemi sodaadha malee. Waan aqiidaa islaamaa wajji wal faalleessu nuti haqiiqatti jiruu jireenya wajji qabna, sabummaa wajji qabna, oolaa bultii wajji qabna, ootaa dhaloota ammoo amantii adda adda qabna. Asi bakki jabduun amantii nuti islaama nuti ummata muslimaati. Namni birootis kun kiristaana kun waaqeffataadha. Biyyummaan waliin nu fiddi. Dhaloonni waliin nu fida. Bu'aan waliin nu fida. Bu'aa tokko wajji qabna. Biyya takka wajji qabna. Aadaa takka wajji qabna. Afaan tokko wajji qabna. Jiruu jireenya wajji qabna. Kana namni nurra jabeessu hin jiru. Ni soban malee namni nurra jabeessuu danda'u illee hin jiru. Ka durillee jabeessaa turellee nuyi, wilillee ka jabeessuu danda'u illee nuyi duuba. Kunoo ishee amma faa taa'u jira. Namni amma kana keessatti gahee nurra qabulleen hin jiru. Namni gahee sheekotii islaamarra qabulleen hin jiru. Sheekh Bakrii Saphaloo, Sheekh Umar Rashaad Abdullee lakkaawi sheekota feete. Sheekota sabaaf, saba fiitiif, ummata fiitiif, manguddoo baddaa baalee lakkaawi. Takkaa koofiyaan isaaniitii fi imaaman isaanii matarraa hin bu'in. Amantii fi qabatanii saba fiitii fi biyya fiitiif jiraatan. Kabiirri hanganallee dadhabe nuti warri du'aan. Amantiin adda nu taasifne. Amantiidha. Amantiirraa abbaa fedhe jecha hin buunu. Jiruu jireenya nuyi abbaan jiruu sanii. Hawaasummaa abbaan nuyi. Biyyummallee abbaan nuyi. Shakkiin godhin kana. Namni kanarra nu moromuu danda'u ni jira hojii ni soobee duuba. Li'annahu taarika qabna. Taarika dheeraa qabna biyya tanarratti. Sheekkotiin teenya jazaa rabbi isaanii haa kafalu. Taarika dheeraa nuu keessa. Tokkummaa hawaasa kanaa namni eeguu danda'u nuyi duuba. Misooma biyya kanallee namni eeguu danda'u nuyi. Li'annahu diin keenyaan nu ajaja nuti. Waquuluu linnaasi husnaa. Namni kitaabni isaa kana qabu. Namni kitaabni inni itti amanu kana qabu. Waquuluu linnaasi husnaa. Walkalimatu xayyibatu sadaqa. Namni kitaaba isaa kana qabu. Azulmu zulumaatun yawma alqiyaama. Kitaabni isaa kana qabu, kanatti amanu. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim jaarahu. Namni kitaaba isaa kana qabu ollaa kabajaajuu. Abbaan fedhe sagantaa tana ni qabaa hin seenaa duuba. Isintu qaba. Bu'uura amantii teenyaati kun. Wajji jireenya ni qaraasifna malee namarraa qarootti naa jabna. Wajji jireenya waan si ajaa'ibsiisu irraa. Wajji jireenya yoo barsiifne malee ergisaa dabballee irraa ergisaa hin barbaannu. Katabinaa siimaa kana. Dabbaseen nun qaraasiftu kana ni qaraasifna malee. Li'aannoo kitaaba keenya wajji jireenya qabatu. Laa yanhaakum Allahu ani alladhiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum kana birallee dabre wa tuqsixuu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsixiin. Aayaanatu nuti itti amannu kana qaba. Tola walitti ooluu, wajji jiraatu, wal kabajuu. Kitaaba keenyaa qaba kana nama tokko irralleedha ergisallee hin barbaannu. Du'aanni wanni inni ba'atee deemu waan guddaadha. Ummata kana keessa namni bayyanate isin kana namni waa barate. Hawaasa keenya diinii fi diinagdee waan jedhan. Amma amantii qofaami. Diinii fi diinagdee waan jedhan. Amma akkasi ka jiru. Hawaasni muslimaa diiniinis uf danda'uu akka qabu, diinagdeenis uf danda'uu akka qabu. Jiruu jireenyi isaa sirraa'uu akka qabu. Baankiin tun baankii raammist amma nu duuba jirtu tun baankii Islaamaati. Dhalarraa walabaa ta hojjetaa jirtu dhaabbatuuf deemtu amma waa xiqqoo xarafarra jirti. Jiddumaanuu namni as keessatti sheer ta'uu danda'u yoo jiraatan odeeffannoo ustaaza keenya Xaalibuu Ridallaa fudhattan isarraa fudhattanii irratti hojjechuu dandeessan. Baankummaan tun hoggaa hijiraa fi tanaa fi baankiileen biroo biyya keessa bobba'uu eegalte. Namni dura dhaabbate sheekkotii ta'e. Katabadhu naas himaa duuba. Anta fi waadin wal caalamu fi waadin aakhar. Nuti laga biroo jirra. Saarat maal jee sirti maghribatan wa sirtu mashriqa moo maal jee fashattaana maa bayna al-mashriqi wal maghrib jee. Wanin an barbaadu baha kutte jee ani immoo dhihan kute jee. Dhihaa fi baha jidduu lafti adda fagoodha jee. Waa keessa beekuu dhabuun akkatti khaxaraa ta'e qaceloo hubadhaatu. Baankiin Islaamaa hoggaa sosso'iinsa biyya keessa eegalte sheeyni lolee kabiirri ribaa mudawwara uffatee nu dhufe je'ee khuxbaa minbara irratti ba'e sheeyni. Sheeyni magaalaa takkatti harree ribaa mudawwara uffatee dhufe dura dhaabbadhaa jedhe. Dhugaasaati. Dhugaasaa dhugaasaa ilma abbaa ugaasaa dhugaasaati. Maaliif dhugaasaati jedhee ni beektaa? Waan mana daawwitii kana keessaa gabba'u nuti hunda numa shakkinatu. Akka katabadhu kana naas himaatu. Waan karaa olii kanaan gad dhufus qul huwa Allahu ahadillee yoo ta'e numa shakkinatu. Katabi kun akka itti guddanne li'annahu warra dur as jiru santu warra kheyrii nuu yaanne durumaa warri jiru sun. Waan jihaa isaanii kanaan dhufu yoo qul huwa Allahu ahadillee ta'e shakkina nuti duuba. Kanuma kana bara akkasii hawaasni kiyya bara qorrifannaa irra guddate qorrifannaa sun gaarii beeke yeroo gariitu. Waan karaa adii kanarra dhufu abadan numa shakka mee dhaaphaa jarana jajarina jarana dhaaphaa numa jaa duuba. Sanumarra waan jiruuf kabiirri kiyyas harree mudawwarri mudawwara wanni ribaa mudawwara uffatee dhufe dura dhaabbadhaa jee khutbaa minbararra bahee ganda kaleessa jarri gorsatti godhaa oole khutbarra diige duuba. Kuni hundi imaamni daa'iin ummata da'waa itti godhu dura tarkaanfii dhuundhuma tokko yoo xiqqaate dhuundhuma tokko jara san dura jiraatu qaba. Yoo dadhabellee dadhabe taakkuu takkallee yoo ta'e jara da'waatti godhu dura taakkuu takka achi dabruu qaba. Namni nama Wajji wal qixa taa'u. Amma saahibban kiyya ka wal qixa taa'an kun.